Isa jedhu sana adda baasnee yoo beekne, wantoota bultii keenya diiguu danda'an sanarraati yoo of qusanne, bultii keenyaaf umurii dheeraa argachuu dandeenya jedha. Kanaafuu dhaggeeffattoonni keenya ammas nu dhaggeeffachaa nu waliin turaa isiniin jenna. Bultii keenya wantoonni diiguu danda'an maal fa'i? Jalqaba irratti jijjiirama abbaa manaa yookaan haadha manaa kee irraatii eeguu. Kana jechuun jaalalleen kee akka ati yaaddutti jijjiirama agarsiisuu dhabuu danda'a. Ta'us garuu jireenya jaalalaaf si filatee sitti dhufee jira waan ta'eef, jijjiiramuu dhabdee jettee yeroo hundumaa ilaalcha addaa sammuu kee keessatti uumuu hin qabdu. Yoo kana goote yeroo gabaabaa keessatti jaalallee kee yookaan abbaa manaa kee dhabuuf deemtaa jechuudha. Inni lammaffaa, yeroo hundumaa wal mormii keessan keessatti anatu irra aanuu qabaa jettee amanuu. Haalli kun namoota hedduu biratti baay'inaan mul'ata. Namni walitti bu'uun waanuma jiru yoo ta'e illee, badii ofiitis beekanii dhiifama gaafachuun barbaachisaadha. Namoonni baay'een yeroo ofii badii qabaatanis badii ofii fudhachuun itti ulfaata. Yeroo wanti akkanaa irra deddeebi'amee raawwatamu ammoo wal jibbiinsatu dhufa. Dhuma irratti addaan bahinsis dhufuu danda'a waan ta'eef, yoo wanta kana raawwataa jiraatte ammumarraa jalqabii dhiisuuf yaali. Inni biraan ammoo qaama biraa jaalala keessan gidduu seensisuu. Qabxiin kun qabxii baay'ee jabaadha. Namni kamiyyuu hiriyaa ni qaba. Akkasumas wajjin qabu deemee hiriyaa isaatti himuun akka hiriyaan sun furmaata barbaaduuf ittiin mari'achuun miidhaa guddaa qaba. Hiriyaan kee nama ati amantu ta'uu danda'a. Garuu ilaalcha hiriyaan kee bultii keetiif qabuun beektu waan ta'eef, rakkinni fedhes bultii kee keessatti yoo uumame obsaan haga dandeesse ofumaa furmaatatti barbaaduun siif wayya. Inni arfaffaa fedhii qaamaa fi akkasuma fedhii lubbuu waliif beekuu dhabuudha. Inni kun qabxii beekamaadha. Bultiin keenya jaalala irratti kan hundaa'e yoo ta'e illee, jaalalli wantoota hedduu of keessaa qaba. Qabxiin kunis wanta jaalala keenya ijaaruu danda'an keessaa isa murteessaadha. Kanaafuu wanta jaalalleen kee jaallatu yookaan jaallattu hunda kabajuu fi beektee godhuufii qabda. Waliin nyaachuu, waliin dhuguu fi waliin ciisuu keessatti fedhii wal madaalaa ta'e qabaachuu qabdani. Tokko tokko tuffachuun tasumaayyuu gidduu keessanitti uumamuu hin qabu. Namni kamiyyuu hawwii fi fedhii mataasaa qaba. Fakkeenyaaf, yeroo haati manaa kee fiilmii tokko ilaaltu ati alaa dhuftee fiilmii kana ilaaluu hin qabdu. An kanan jaalladhu san waliin ilaallaa jettee riimootii harkaa fuudhuu hin qabdu. Yeroo saniif isheen waan si kabajjuuf tole jechuu dandeessi. Garuu fedhii fi hawwii ishee san waan eeguu fi diddeef keessi ishee ni miidhama. Haalli akkanaa kun irra deddeebi'amee yoo kan uumamu ta'e, yeroo gabaabaa keessatti si dhiistee akka deemtu shakkii hin qabaatin. Kanaafuu fedhii waliif eeguu keessatti of eeggannoo cimaa godhuun si barbaachisa. Qabxiin inni shanaffaan ammoo xiiqii yookaan gadoo walitti qabachuudha. Namoonni tokko tokko wanta yeroo tokko jireenya isaanii keessatti raawwatame hin dagatan. Fakkeenyaaf, abbaan manaa akka tasaa haadha manaasaa yoo kan rukutu ta'e, yeroo saniif yoo wal dhaban booda inni dogoggora ofii beekee dhiifama gaafates, isheen yeroo hundumaa wanta uumame sana hin dagattu. Irra deddeebitee kan guyyaa sana ati narratti raawwatte san waanan dagadhe hin se'in jettee abbaa manaa ishee mataa dhukkubsiti. Wanti akkanaa dhiiraa fi shamarran irraahis waan eegamu miti. Wanta jireenya namaa diigudha waan ta'eef beektanii irraa of eeguu qabdu. Qabxiin inni ja'affaa garaagarummaa isin lamaan gidduu jiru waliif kabajuu dhiisuu. Uumamni ilma namaa kan lafa kana irra jiraatu hundi akkuma bifa isaa wal dhaba. Dhalli namaa tokko dheeraa, tokko ammoo gabaabaa, tokko qal'aa, tokko ammoo furdaa, tokko diimaa, kaanis gurraacha, tokko beekaa, kaan ammoo wallaalaa ta'ee waan uumameef, wajjin jireenya keessatti garaagarummaa jiru kana beektanii waliif kabajuutu barbaachisa. Abbaan manaa nama hin baratiin yoo ta'e, beekumsa guddaa hin qabu yoo ta'e, haati manaa ammoo nama beekumsaan isa caalu yoo taate, yeroo hunda akka inni wallaalaa ta'etti isa ilaaluu hin qabdu. Akkuma olitti ibsamuuf yaalame, ilmi namaa kamiyyuu guutuu ta'ee kan uumame hin jiru waan ta'eef, hanqina jiru waliif hubatanii garaa bal'atanii waliin jiraachuun barbaachisaadha. Gammachuun bultii oowwifannaa jette jettee nama gurrarraa cuufannaa. Gammachuun sadoodha. Bultii oowwifannaa jette jettee nama gurrarraa cuuffannaa. Waan bultii nuti gurraa maganfannaa kan bultii nuuf jaarurra wal gorfannaa. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, bultii keenya wantoota diiguu danda'an jennee walitti qiqindeeffannee odeeffannoowwan adda addaa kanarratti oolabne. Egaan isinis naannoo keessan ilaaltanii muuxannoo naannoo keessan jiru irraatii kana caalaa wantoota nuti amma asitti dubbisne caalaas waa hedduu beekuutti dandeessu. Isaan kanneenii fi kanneen nuti isinitti himne walitti fiduudhaan egaa bultii keessan umurii dheereffachuudhaaf wantoota isin gochuun isin irra jiraatu godhaa isiniin jecha. Kanatti aansuudhaan qabiyyee qophii Dambalii Jaalalaa keenya har'aa kan ta'e xalayaallee qabna kee beeki. Xalayoota isin karaa lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaa 2919 akkasumas djobsikebeeki@gmail.com nu ergitan keessaa kanarraaf dabaree argatan akka itti qindeeffannee jirra, nu faana bu'a. Namni yeroo wal jaallatee bultii ijaarratee bultii isaa diigee kopha kophaa jiraatu akkamiin waan akkasii raawwataa jedhee namatti murteessaa ture. Har'a garuu anumti mataan koo sirraa gargar bahee kophaa koo jiraachuun eegale. Wanti namaan jedhan nama ga'umsaa nama ajaa'ibu naajibu. Akkatti wal barre, yeroo akkam akka waliin dabarsinee fi nama akkamii akkan ta'e sirriitti beektanatti fakkaata. Silumattuu namni ani nama gadheedhaa ofiin hin jedhu. Garuu of jajuu miti, dhugumatti ani siif nama gaariin ture. Baay'een si jaalladha, baay'een si kabaja. Jecha keerraa tarkaanfii tokko iyyuu hin deemuun ture. Ati garuu kana na hubachuu hin dandeenye. Najibu. Hin yaadattaa, hiriyoota keetu akka nuti wal barree waliin jiraannu kan taasise. Yeroo sanatti dhugaadha. Bultii ijaarrachuuf fedhii guddaan qaba. Akkan si argeen abbaa manaa koo taataa jedhee yaaduu baadhus, turtii yeroo dheeraa booddee walitti dhufeenyi keenya gaafa cimu gaaffii jaalalaa naa dhiyeessiteen suuta suuta gara jaalalaatti seenne. Yeroo sana jaalalatti naaf qabdu adda. Yeroo sanatti wanta ati naaf hin goone hin jiru. Ni yaadatta, utuu nan waa'ee wal fuudhuu hin yaadin qubeellaa harkaa bittee gara Asallaa dhuftee, utuu nan hin yaadin ati haadha manaa kootii jettee qubeellaa sana qubatti na keesse. Miira natti dhaga'ame yeroof akkattan ibsuun beeku. Sin jaalladha, garuu wal fuudhuu keenyaaf akkasitti daftee murteessitaa jedhee yaadee hin beeku. Nan nahes, nan gammades. Jaalalaan nan si simadhe. Achi booddee hojiidhaan jijjiiramee akka magaalaa Adaamaa dhufu ta'e. Achis maatii kootti jaarsummaa erginee aniif ati wal fudhannee gara mana keenyaa Adaamaatti galle. Yeroo aniif ati wal haammannee karaarra deemnu, yeroo bakkeewwan bashannanaa gara garaa waliin deemnu, yeroon bakka hojii deemu amman taaksii qabadhutti sana gaggeessitu, maal kana qofa, waan baay'ee gaafan ilaalu dhuguma aniif ati gargar baanaa jedhee namni yaadu jira natti hin fakkaatu. Icciitiin gola keenyaa garuu goluma keenyatti hafe. Duubaan gaafas ilaalan nama namaaf yaadu, nama gaarii fakkaata. Keessi kee garuu summiidha. Utuun barbaade ani sirraa adda ba'ee amala kee waanan hin dandeenyeef qofa. Yeroo manatti galu maaliif uffata akkasii uffatte? Rifeensi mataa keetii maaliif kana fakkaate? Uff! Wanti atumtuu naan hin jenne hin jiru. Sana mara danda'ee jiraadheera. Inni kanaafu hojiirraa gaafa miindaa fudhadhee galu miindaa koo qarshii tokko utuu hin hir'isin an dabarsee siif laadha. Ati garuu kan kee miindaa baankii geessee yeroo nan si gaafadhu mana ittiin ijaaraa naan jetta. Kan kootti immoo mana keessatti itti fayyadamna. Utuu ati hin beekin qarshii tokko haadha kootiif illee kennee hin beeku. Isayyuu yeroo maatiin koo mana keenya dhufan fuulli kee sodaachisaa ture. Ana nyaachuuf kaata. Isaan amala kee waan beekaniif mana koon dhufani. Maatii koorraa addaan bahee, obbolaa koorraa fagaadhee, si qofa filadhee si waliin jiraachuun eegale. Lakkii, namichi kun siif hin ta'u, amalli isaa gaarii miti. Atuu akkamitti jiraattaa osoo naan jedhanii, lakki, takkan itti galee akkan godheen irraa adda ba'aa jedheen obse. Booddee garuu Najibu, waan ati na goote yoomiyyuu hin dagadhu. Namni bara baraan biyya lafaa kanarra hin jiraatu. Hundumtuu ni darba. Ati garuu wanti martuu akka darbu hin beektu. Nu dhoksitee maqaa obboleessa keetiin mana bareedaa isaa ijaarte. Gaafan dhaga'u nan na'e. Meerri qarshiin ati kaa'aa turte gaafan siin jedhu nan balleessee naan jette. Garaan siif na cite. Akkasis ta'ee garuu sirraa adda hin baane. Tarii rakkoolee anaaf si gidduu jiru hin furannaa jedhee yaadeen jaarsummaa sitti baase. Ati garuu nama deebi'u hin turre. Ammas waan biraa, ammas badii biraa. Akkasitti yoo itti fufe jireenya koo boruuf sodaachisaadha jedheen murteessee sirraa adda ba'e. Erga waan hundumtuu raawwatee aniif ati gargar baanee jaalalli sitti cime fakkaata. Na rakkisuu eegalte. Najibo, An meeshaa kee tokkoyyuu fudhadhee mana keetii hin baane. Kan koos siif dhiiseetiin deeme. Yoo bara baraan jiraatta ta'e si haa fayyadu. An kunoo akka haaraatti jiraachaan jira. Homaas immoo hin rakkanne. Rabbiif galanni haa ta'u. Kana booddee garuu bilbiltees namas natti ergitee nagaa koo hin jeeqin. Kana booddee an si waliin jiraachuu hin barbaadu. Sin barbaadu. Fayyaa ta'i. Haadha manaa kee duriiti magaalaa Adaamaarraa. Abbaa manaa koo kanan baay'ee jaallachaa ture amma garuu kanan isa hin barbaanne Najiiboodhaaf. Akka waan si malee jiraachuu hin dandeenye si fakkaata. Mimi'eessita baay'ee boonta maaf of tuulta. Aadaa baatee bira darbee jibba fuutee. Akka waan si malee jiraachuu of hin dandeenye si fakkaata. Mimi'eessita baay'ee boonta maaf of tuulta. Aadaa baatee bira darbee jibba fuutee. Gorsi callee miti mormatti si hin jiru. Beeka dabarfachuu.